Shalom nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii bakka jirtan hundumaatti nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u. Ani obboleessa keessan faarfataa Iyyoob Guutaan jedhama. Isteejii irratti namoonni na beektan jiraachuu dandeessu waldaa keessatti. Namoonni na hin beekneef immoo ani akkuma nama isinitti maqaan koo Iyyoobidha. Faarfataadha. Hojiiwwan gaggaarii baay'ee istuudiyoodhaa qaba. Waaqayyo na gargaare gara keessanitti dhiyeessuuf hin jedha. Hojiiwwan kana immoo YouTube nama irratti gadhiisuu fi keessa kootu na eeyyamuu dide isin rakkisu yoo ta'e hundi keessan YouTube kana sheerii gochuudhaan nama baay'ee biraa akka naa gahu gochuudhaan subscribe gochuudhaan yoo na tumsitan baay'ee natti tolaa namichaa keessanidha. Isinin gaafadha please YouTube kana sheerii naa godhaa subscribe godhaa namatti na hafeera akka inni subscribe isaa ol ka'u akka naa gootan jaalala waaqayyootiin isin gaafadha. Hojiin kun hojii kan mataa kootii duwwaa miti. Namoonni baay'een akka itti eebbifaman faarfannoota nama jajjabeessan faarfannoota Kiristoosiin giddu galeessa godhatan baay'ee isaatiin namoonni na beektan jiraachuu dandeessu. Faarfannoota kana immoo amma iddoo tokkotti walitti qabee istuudiyootti xumuree gara xumuraatiin ga'an jira. Amma wanti naafu YouTube kana subscribe akkas naa gootan isinitti machuu qofadha. Kanaaf iyyuu jaalala waaqayyootiin isin gaafadha nama baay'ee biraan nagaa ulfaadha.